Guyyaan har'aa, sagantaan har'aa, waltajjiin har'aa, waltajjiin fedhe, walgahiin fedhe, sagantaan kamuu kan moototiin addunyaa irratti hirmaatan, galma istaadiyeemii addunyaa keessaa kamtu quality qabu, kamtu irra bareeda jettee addunyaan filte, ka miidiyaawwan addunyaa gurguddaan irratti hirmaate, mallaqni yuuroo fi doolaarri addunyaa irratti dhangala'e, kan gaazexaa fi social mediadhaan hafarfamee addunyaa guutuu wal gahe irra addunyaa kana keessaa sagantaan guyyaa har'aa kana gahu abadan hin jiru. Abadan hin argamnellee. Abadan hin argamnellee, hin jirullee. Eeyyan, har'i guyyaa Qur'aana eebbifnu osoo hin taane guyyaa Qur'aanaan eebbifamnuudha. Garuu eebbi haqiiqaa, eebbi dhugaa, eebbi ulfinaa, eebbi seenaa jijjiiru, eebbi ashaaraa seenaa keessa sii kaa'u, Qur'aana qomatti gadi dhuyde kana addunyaa dheebottee beeloftee haraamaa fi waan gargaraati irraa ta'aa jirtu obaasuudha. Shigginyiin biqiltuun ummata Muhammad goggogaa jira. Biqiltuu san kan durillee biqilchee, damee fi jirma itti godhee, hidda itti godhee, firee bilchaattuu addunyaa dhaloota dhalootaan sooraa har'a gahe, shigginyii Qur'aan sanitti roobe, addunyaa kanarraa Qur'aanaa ol ka shigginyii san ruuhiitti deebisu har'allee hin jiru. Wanti ummanni gara xumura addunyaa dhufu ittiin milkaa'u homa ummanni jalqaba dhufe ittiin milkaa'e qofa jedha Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sallu alaa Rasuulillah. ذات ليلة جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيت عائشة فقال: يا عائشة، ذريني أتعبد لربي. فقالت، ثم قام إلى قربة فتوضأ فأحسن وضوءه، ثم قام يصلي، ثم بكى حتى بل لحيته، ثم بكى حتى بل الأرض. Halkan tokko guyyaa carraa kiyyaa Nabi Muhammad deemaa mana kiyya dhufan jette Aisha. Yaa Aisha, mee na dhiisi, halkan kana xiqqo Rabbii kiyya gabbaruun barbaade, kophaa bahee jedha Rasuula Rabbi. يسكن في بيت من طين، يقود الدنيا من بيت من طين. Mana dhoqqee ijaarame, mana yoo itti roobu bishaan lafa seenu, mana isaa keessa gad seenu keessa taa'ee addunyaa hoogganee dhufee, mee edana na dhiisi, Rabbii kiyya gabbaraa bulaa jedha Rasuul Rabbi. Aisha, wanni si gammachiisu kamuu na gammachiisa jettee, qalqalloo bishaan itti waraaban takka achi siqanii bishaan keessaa qicatanii buufatanii, ثم قام يصلي، wudu'a bareechanii wadda'atanii dhaabbatanii salaata seenanii boohan jette Aishaan. Boohanii boohichi sun areeda isaanii bullukeessee jiisee jette, gadi dhiqee. Riwaayaa biroo keessatti imimmaan areeda isaanii irraa lafatti gadi roobu siree irra ciisee dhagaha jette Aishaan. Itillee irratti kan qabu qabu jedhu bishaan imimmaan bara irraa gadi roobu Rasuula Rabbi. Osoo isaan akkasitti boohan Bilaal adaana subhii azaanuuf dhufe. Sagalee Nabi Muhammad ka mana keessaa boosu dhagahee, erga itti ol seenee booda, وأنت يا رسول الله، atillee hin boossaa yaa ergamaa Rabbi? وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Badii dabarteef ta dhuftu hunda Rabbi irra sii dabru wajji har'allee hin boossaa jennaan, فقال: يا بلال، وكيف لا أبكي؟ An akkamitti hin boonne jedha Rasuulli Rabbi. Eda aayaan takka natti buute. Waylun liman qara'ahaa wa lam yatafakkar fiihaa. Badiin isatti haa buutu. Namni aayaa san qara'ee, aayaa san dubbisee osoo xiinxalee hikmaa isii keessan baasin bira dabre, badiin isatti haa buutu jedhe Rasuulli Rabbi. Aayaan sun tami? Inna fi khalqi samaawaati wal ardi wa ikhtilaafi al-layli wan nahaar la aayaatin li ulil albaab. Waa'ee koonii dubbatti hawaa. Waa'ee yuunivarsii guddicha addunyaan har'a qorachuuf meeshotii gurguddaa asii ol argaa jiran dubbatti. Ani hadiisa kana maaliif fide beeytu? Haga Qur'aanni ganama irraa asitti qara'amu, hanga daa'iin ulamaa'ni asirra bahee haasawu, namnummaan imimmaan tokko, imimmaan hanga mataa tiisisaa isa keessaa bu'e jira. Ijji goguun qalbiin goguu akeeka. Gaafa Qur'aanni keessa keenya sochoosaa ture, addunyaa sochoosaa ture. Gaafa Qur'aanni keessa keenyatti waa dalagaa ture, addunyaa kanarra seenaa dalagaa ture. Gaafa Qur'aana kana harkaa qabnu, ulfina, kabaja, namummaa, qaroomina, humna, angoo, tokkummaa harkaa qabna ture. Gaafa Qur'aana kana lafa keenya irraa xiqqeennaan, salphinaan duubatti deebinee, ummanni baay'inni isaa biliyeena 2.2 tahu hadha Falasxiin keessaa Yahudaa baasuu dadhabee, Doktor Aayid Alqarni waan jedhe, ummanni Islaamaa addunyaarra jiru kun nama ta'uu baatee osoo bookee ta'e jedhe, tiisisa bookeeyyuu osoo ta'ee gara Falasxiin barare Yahudaa achi keessaa ni baasa jedhe. Osoo bookeeyyuu ta'e, bookee ta'e osoo garas barare nama ta'uu miti bara. Har'a nama taane, humna taatu ka dur caala qabna, humna sahaabaan qaban caala qabna har'a, baay'ina sahaabaan qaban caala qabna har'a. Gaafa hajjatal wadaa, aakira xumura hajjii Rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, Imaamu Zahabiin kitaaba isaa keessan barreesse, sahaabaan gaafa san Rasuulli irratti haasahan tilmaamaan nama 124,000 ni ta'u jedha. Ummata achii gadii hin geenneen addunyaa kana raasaa turan, addunyaa kana dhiqaa turan. Gaafa Qur'aana harkaa qabnu, ifaa toohidaa qabannee shirkii biyyaa balleessine. Jaappaan seennee laga Lawwaar gubbatti faradoo hidhanne. Gaara Hindiif Sindii gubbaa baanee azaanaa turre. Gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu, namni Liibiyaa banee kufrii fi shirkii keessaa qulqulleessee toohidaan faahe nuhi ture. Gaafa Qur'aanni keessa keenya jiru, gaafa Qur'aanni hojii keenya harka jiru, gaafa Qur'aanni kee nu biratti gatii qabu, namni magaalaa addunyaa kana keessaa bareedduu jedhamtu Qusxanxiniyya, Istaanbuul ta har'a jedhaniin, Turkiyaa banee addunyaa kana keessa Islaamummaan faahe isii nu ture. Qur'aana kanaan keemistirii kalaqnee addunyaa kennine. Qur'aana kanaan Abbaas bin Firnaas jalqaba xayyaara yaale. Waggaa 1000 ijoollee lamaan Ameerikaa waggaa 150 dura duute san jaratu xayyaara yaale jettee addunyaan taarika irra dhoyte. Abbaas bin Firnaas kitaabban saayintistoonni addunyaa barreessan keessa seenaa laalaa. Namni jalqaba fikraa ilaalcha ilmi namaa shimbirrootti qixxaahee bararuu qaba fide Abbaas bin Firnaas lammii Iiraaniiti. Ummata Faarshiyaati, ummata Islaamaati. Namni jalqaba laga keessaa bishaan harkisee boombaa kalaqe ijoollee Ahmad Shaakir sadii. Gaafa Qur'aana harkaa qabnu akkana ture. Gaafa Qur'aana harkaa qabnu, Faaximata Zahraa waggaa 900 dura intalli yeroo jalqabaaf yuunivarsitii gadhaabde isii turte. Gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu, yaadrimee herreegaa eda'uu hir'isuu baay'isuu wal qixa jedhee addunyaa kana barsiise nu ture. Lakkoofsa tokko, lama, sadii jedhee haga sagalitti lakkoofsa Arabaa jedhaniitiin addunyaa keessatti beekama. Nutu kalaqe, Qur'aanni mataa nu bane. Namni jalqabaaf yeroo duraatiif ilaalcha kaameraa ittiin waa waraaban kaahe Ibnu Haytham, Alhasan Ibnu Haytham, ulamaa Islaama irraa ture. Namni ogummaa fayyaa keessatti yeroo jalqabaatiif opiraasoona kokkee dhibee 600f qorsa lafa kaa'e, nama Qur'aanni jalqaba sammuu bane ture. Namni jalqaba addunyaa tana keessatti tooftaa ittiin addunyaa hoogganan, tooftaa ittiin addunyaa tana qindeessan lafa kaa'e nu ture. Garuu har'a ummanni Suuratul Hadiid irratti bu'e marfeellee kalaquu dadhabe, qurraacii saamunaa kalaqnee addunyaa kennuu dadhabe. Hunda isaa nyaatarraa qabee, uffatarraa qabee, teekinooloojii kalaqamu kana hunda raashinaa addunyaa biroo gurgurataa jira ummanni hagana bal'atu. WiFi kan addunyaa marti itti fayyadamtu, WiFi ni beektanii? WiFi osoo hin ta'in WiFi. WiFiin haadha manaati afaan Ingiliffaatti. WiFiin humna networkiiti. WiFi namni kalaqe ummata Islaamaati. Nama lubbuun jiru waggaa 90 umriin isaa Ameerikaa ta'a, lammii biyya Masriiti. Waliigala kalaqa 18 intarneeta xayyaara keessatti namni fayyadamu wajjin namni kalaqee waa 18 addunyaa tanaa kenne lammii biyya Masriiti. Har'allee numa qabna, garuu Qur'aana lafa keenyee gaazexaa fi matsaafa gargaraa ol fuunee matarra kaa'annaan Qur'aanni manatti deebi'ee akka nama hixaana mana keessa aarsu. Wayita mana teennu siyaasaa fi oduu fi diraamaa laalla, wayita manaa baanu Qur'aana bannee balbalatti cufnee baana. Ummanni Muhammad ka dur ulfinaa fi kabajaan mataa gubbaa ture Qur'aanaan, har'a guyyaa Jum'aa qofa speakerii wal affeerra Suuratul Kahfi. Jum'aa Mubaarak jennee Suuratul Kahfii wal affeerra har'a gad deebinee. Itti dalaguu miti, ittiin ulfaatuu miti, ittiin jijjiiramuu miti, har'a qaraatiin Qur'aanaa nu biraa hafe. Adada waggaatiin Oromiyaa qofa keessatti haafidni oomishamu kuma meeqaataman lakkaa'ama. Mihraaba keessa malee gaheen keenya eessa jira? Dii Qur'aanni kun kan dhufe mihraabaa fi miti dura. Jaa'a lidduniyaa, addunyaa dhooqe dhooqaaf dhoqqee keessa ture. Addunyaa rifeensa cirachuu hin beekne Nabi Muhammad rifeensa irraa ciree bara. Addunyaa janaabaa dhiqachuu hin beekne Nabi Muhammad irraa dhiqee bara. Osoo addunyaan tun dhufte farshoo dhugee hafaa isa keessatti hafte laata irratti gad naqee sammuu warqii tan taabota gargaraa jalatti awwaale, gandaa wal qoodee, wal ciree, wal nyaatee, Qur'aana kana qabatee ummata waggaa 120 ol wal nyaataa ture arabse. Har'a ganda keessatti jaarsaaf jaartii araarsuu hin dandeenye, Qur'aanni nu harkatti laafe jechuudha. Makiinaa moodela harawaan baate qaanqee ta akkam bareeddu tareen warshaa keessaa gadi baate shufeera bal'aa ka takkaa makiinaa qabatee hin beekne kennitee yoo qile irraa dabarse makiinaadha moo ka komatamuu qabu shufeera? Har'a makiinaa akkasii fi akkasii namni hoogganaa jiru eenyu har'a? Ummanni kun kitaaban dubbisu, kitaabni jarri dubbisan numa, akhlaaqni Qur'aanaa nu keessaan hin mul'anne. Alhasan Albasriyu rahimahullah, ashbahu nnaasi kalaaman bikalaami al-anbiyaa. Imaamu Dhahabii wayita faarsu, kaana Alhasan Albasri رجلا جامعا ثقة مأمونا عابدا ناسكا حجة رفيئا وسيما جليلا طويلا فسيها، رحمه الله رحمة واسعة، يقول: جاءه رجل، namni wahii itti dhufee، قال: فلان يحفظ القرآن jennaan، قال: بل يحفظه القرآن. Namni wahii Qur'aana haffazaa jira jedheen namni Hasan Basri dhufee. Haffazuu jechuun maal jechuu? Afaan Oromootti tiksuudha. Ka Qur'aana tiksaa jiru isa osoo hin taane Qur'aana isa tiksaa jira jedhe. Hin qaraana, ni haffazna, asii gabbaanu bubbee birootu nu fudhate, qilleensa biroo nu nyaataa jira. Leenjii hin qabnu, nama nu hogganu hin qabnu, bakka hin qabnu. Garuu dur jedhaa turre. Har'a ustaadni keenya Sheek Amiin Ibroo as dhaabbatanii ta'asiin duraa balbala itti cufaa, ta'uuf duraa abdiin ifaadhaan hin jedhan. Rabbiin akkasuma nu haa taasisu. Ilmaan har'a Quraana kana haffazne, reef namni lama as dhufanii. Sagantaa guddicha addunyaa Itoophiyaatti gaggeeffame irratti Qur'aanaan tokkoffaa bahuu dhabnullee, Qur'aana simachuudhaan addunyaarraa tokkoffaa baanee isiniin jechuu barbaada. Yoo hamilee isin cabsan ta'anillee, Qur'aana simachuudhaan akka addunyaatti bara kana jaarraa 21ffaa keessa, bara 2022 akka addunyaatti tokkoffaa baanee. Sagantaan istaadiyeemii Finfinneetti gaggeeffame ilmaan hedduu, abboota hedduu garaa gube. Yeroo ijoolleen xixiqqoon, daa'imni mucaan hagattiisanii waggaa 15 reef guutu akka addunyaatti tokkoffaa bahu, ilmaan tiyya hoo ka jedhu mallattoo gaafii ibidda fakkaatu mataa keessa dhaabe. Gaafii san, aarii san gara hojiitti nama jijjiiru Rabbi nu haa taasisu. Qur'aanni har'a Ciroon keessatti har'a ijoolleen tun ittiin eebbifamte kun kan dhibee, rakkoo, hojii hiikanii taa'uu, wal fixuu, wal qooduu, dhibdee addunyaa akiraa hunda magaalaa Ciroo keessa ciru Rabbi isin haa taasisu. Jinni ilma namaa, budaan, shayxaanni, sixriin, falfalli gargaraa nutti dalagame sababa Qur'aanni kun har'a isaan har'a asitti eebbifamneen nu keessa har'a haa godaanu. Biyya kana keessa Rabbi haa godaansisu. Akkuma biyya keenyaatti falfala baay'ee qabna. Wanni hojiirraa nu sakaalee, jijjiirama irraa nu sakaalee, tokkummaa irraa nu sakaalee falfala hedduu nu jira. Har'a sababee Rabbiin Qur'aanni kun kalaama isaatii, آمنا به من ألفه إلى يائه.